galanni fulfinni gooftaaf haa ta'u. Ameen. Mee otoo gara tokkoon deemne afaanuma tokko Waaqa galateeffanna. Maaliifi diinni keenya waan qaana'e. Akka nu waaqeffanne inni yaade. Akka nu maqaa Waaqayyoon kaafne inni yaade sammuun isaa waan cabeef galanni fulfinni Waaqayyoof. Ameen. Galanni fulfinni Waaqayyoof haa ta'u. Ammas wanti gadi nu qabuuf yaadu yoo jiraate. Ammas wanti karaa gargaraatiin nu dadhabsiisuu yaadu yoo jiraate. Ammas karaa gargaraatiin wanti akka saree nutti dutu yoo jiraate. Maqaa Yesuusitiin sa'aatii kana kan buqqa'e. Maqaa Yesuusitiin sa'aatii kana kan fagaate haa ta'u. Sabni Waaqayyoo akka Waaqayyoon waaqeffanne, sabni Waaqayyoo akka Waaqayyoo waliin deddeebine, sabni Waaqayyoo wangeela qabatee keessi isaa akka haareffamu kan hin goone maqaa Yesuusitiin kan hidhame haa ta'u. Gooftaa galanni siif haa ta'u. Nu waliin waan taatuuf ulfaata. Maqaa Yesuusitiin ameen. Maqaa Waaqayyoo kan ulfaate haa ta'u. Yesuus gooftaadha. Mee wangeela Maatiyos boqonnaa 28 lakkoofsa 18 irraa haga 20 waliin ilaalla. Isa dhumaa jecha 16 irraa dubbisa. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos hin dubbisa akkana jedha. Wangeela Maatiyos boqonnaa 28 lakkoofsa 16 irraa haga 20. Maqaa Yesuus Kiristoos hin dubbisa akkana jedha. Barattoonni 11 immoo Galiilaa keessaa gara gaaraatti Yesuus wal arganii isaaniin jedhe. Inni in dhaqan yeroo isa argan hin sagadaniif, kaan garuu in amanan. Yesuus immoo gara isaaniitti dhiyaatee gooftummaan hundinuu Waaqa irraa lafa irrattis anaaf kennameera. Egaa dhaqaa maqaa Abbaaf Ilmaatiin kan Hafuura Qulqulluutiin isaan cuubuudhaan saba hundumaa barattoota koo godhaa. Wannan isinii abboome hundumaa eeguu isaanii barsiisaa. Kunoo ani immoo hamma dhuma baraatitti guyyaa hundumaa isin wajjiin nan jiraa isaaniin jedha. Irra deebi'ee dubbisa 18 irra akkana jedha. Yesuus immoo gara isaaniitti dhiyaatee gooftummaan hundinuu Waaqa irratti lafa irrattis anaaf kennameera. Egaa dhaqaa maqaa Abbaaf Ilmaat kan Hafuura Qulqulluu isaan cuuphaa. Saba hundumaa barattoota koo godhaa. Wanna isinii abboome hundumaa eeguu isaanii barsiisaa. Kunoo ani immoo hamma dhuma baraatitti guyyaa hundumaa isin wajjin nan jiraa isaaniin jedhe. Maqaa Waaqayyoo ulfaate haa ta'u. Kadhanneerra gooftaa galan isaaf haa ta'u. Wanti haarofti wayiitu hin jiru. Waaqayyo nu waliin jira. Maqaa Waaqayyoo ulfaate haa ta'u. Innaa asirratti maal jechuu barbaade hafuurri argitanii karaa gargaraatiin gadi nu qabu nurraa haa cabu. Ammas maqaa Waaqayyoo ulfaate haa ta'u. Akkana jechuu barbaade mata duree isaa akkamitti namoota faana buutota gooftaa goonaa jedha. Akkamitti namoota faana buutota gooftaa goona. Maqaa Waaqayyoo ulfaate haa ta'u. Akkana jedhe Iyyasuus Kiristoos. Iyyasuus Kiristoos barattoota isaa yeroo ajaju akka faana buutota bu'aa baasan godhuuf akkamitti akka ta'an yeroo dubbatu argina. Iyyasuus Kiristoos yeroo barattoota isaa ajaju akkamitti faana buutota bu'aa buusan fi akkam akka ta'an yeroo dubbatu asirratti argina. Faana buutota akkamii? Faana buutota bu'aa buusaniif akkamii akka ta'an yeroo inni isaan
ajaju argina sagalee kana keessatti maqaa Waaqayyo ulfaate haa ta'u. Namaa miti, beektotaa miti, jajjabootaa miti, Yesuus Kiristoos barattoota isaa yeroo ajaju akka faana buutota bu'aa buusan godhuuf akkam akka ta'an yeroo dubbatu argina. Faana buutota bu'aa buusan akka godhan yeroo inni dubbatu argina. Maqaa Waaqayyo ulfaate haa ta'u. Kanaaf maal jedha sagaleen Waaqayyo asirratti yommuu lakkoofsa 19 irra dhadhee dubbamnu akkana jedha. Egaa dhaqaa maqaa Abbaatiif Ilmaatiin kan Hafuura Qulqulluu isaan cuubuudhaan saba hundumaa barattoota godhaa. Wannan isin abboome hundumaa eeguu isaanii barsiisaa. Kunoo ani immoo hamma dhuma baraatitti guyyaa hundumaa isin wajjin nan jiraa isaaniin jedhe. Maal jedhaa? Dhaqaa jedhaa. Sittaa dhufaniin jedhe. Dhaqaa jedhee ajaja itti kenne. Maal akka ta'aniif? Faana buutota bu'aa buusan akka ta'aniif. Ufiillee immoo faana buutota bu'aa buusan qofa osoo hin taane isaanuu akka itti jiraataniif sagalee Waaqayyoo Yesuus Kiristoos iddoo kanatti dubbata barattoota isaatitti. Maqaa Waaqayyoo ulfaate haa ta'u. Dhaqaa jedhaan. Eessa dhaqaa jedha? Saba hundumaa jedha. Maal godhaa? Wangeela itti lallabaa. Achiin booda cuuphaa. Achiin booda maal godhaa? Faana buutota barattoota koo godhaa jedhaan. Maqaa Waaqayyoo ulfaate haa ta'u. Sambichaa miti wannan isin abboome hundumaa eeguu isaanii barsiisaa. Wanna isin abboome hundumaa eeguu isaan barsiisaa. Kun ani immoo jedha hamma dhuma baraatti guyyaa hundumaa isin wajjin nan jiraa jedha. Adda hin jirtanii jedha. Abboomii koo isa anaa eegaa jedhe isaan barsiisaa jedha. Maqaa Waaqayyoo ulfaate haa ta'u. Asirratti waan baay'ee dubbatuu dandeenya obboleeyyan koo, Gooftaa galanni isaaf haa ta'u. Faana buutota bu'aa buusan. Faana buutonni baay'eetu jira. Yesuus Kiristoos faana buutota bu'aa buusan. Maal jedha isaa? Akkamitti namoota faana buutota Gooftaa yoo goonu faana buutonni kunniin warra bu'aa buusan ta'uu qaban. Warra borummoo kabiraatiif darban, warra borummoo bu'aa ija godhachiisan qabuu qaban. Kanaaf dhaqaa jedhe. Hin ajaje. Maqaa Waaqayyoo ulfaate. Ajajuu bichaa miti. Saba hundumaa jedhe. Saba hundumaa maal godhaa? Barattoota koo godhaa. Wangeela saba hundumattuu lallabaa. Eenyuun hojjedhaan? Maqaa keessanii miti. Maqaa ebaluutiin miti. Maqaa Abbaa, maqaa Ilmaa, maqaa Hafuura Qulqulluutiin maal godhaa? Cuuphaa jedha. Abboomii koo jedha. Isa akka eegan barsiisaa jedha. Ani immoo hamma guyyaa dhumaatitti isin waliin jiraa jedha. Addatti isin dhiisu jedhee dubbata. Maqaa Waaqayyoo ulfaate haa ta'u. Waaqayyo hin jijjiiramne. Waaqayyo yeroo hundumaa achuma jira. Namatu jijjiirame malee. Haadha teennee yoo laallu saba hundumaa jedhu maal akka ta'aaru argitan. Haadha teennee yoo laallu namoonni gara waldaa yoo si dhufan malee namoota barbaaduu dhaqaan jirtu. Lubbuu barbaaduu dhaqaan jirtu. Garutuu dhaqaa. Faana buutota koo. Faana buutota akkamii bu'aa buusan godhaa jedha. Yoo faana buutota gootan kana garam dhaqan? Gara saba hundumaa. Gara ilma namaa hundumaa dhaqaa jedha. Kanas maqaa kootiin raawwadhaa jedha. Achiin booda kaatanii maal gootanii? Isa abboomii koosan akka eegan isaan barsiisa. Ani immoo hamma dhuma guyyaa hundumaa
injiraare dubbata wanta hundumarra as duubatti deebinee ilaalle lakkoofsa 18 irratti akkanatti gooftummaan jedha hundinuu waaqa irratti lafa irrattis anaaf kennameera jedha gooftaan biraan jiru ana malee maqaan biraan jiru ana malee kaittiin faarfatan kaittiin lallaban kaittiin dhaadatan kabiraan jiru ana malee jedhee dubbata maqaa waaqayyo golfaatee haa ta'u galanne bulfinni isaaf haa ta'u haadha eenyutu kana hubate ree mee ilaalaa saba hundumaa bira dhaqaa jedha wongeel maqaa kootiin kana godhaa jedha wongeel abboomii koo akka eegan isaan barsiisaa jedha wongeel garutu maqaa isaatiin dhandhee maal goona waan baay'ee hojjenna maqaa isaatiin eegalatte maqama isaati dhaq eege jedhe isaatu si ajaje eegalatte maal goota maqama isaatiin waan gootu san raawwatta wangeela lallabisiin jedhe achiin lafa qabadhu isiin hin jenne achiin abbaa lafaa ta'e isiin hin jenne achiin duroomi isiin hin jenne maqaa waaqayyo golfaatee dhaqee eegasiin jedhe saba hundumaa iddoo waaqayyotti si erge san hin dhatta saba kana isiin hin jenne addaan si qoon maqaa waaqayyo golfaatee haa ta'u ani haga guyyaa dhumaa isin waliin jira abboomii koo isa san akka eegan isaan barsiisaa jedhe abboomiin isaa maalidha ree maqaa waaqayyo golfaatee haa ta'u mee gadi buunee yoo laalle Luqaas 14:26 akkana jedha 25 irraa isin dubbisaa ammoo namoonni lakkoofsa hin qabne isa wajjin odoo adeeman Yesuus gara isaaniitti garagale namni gara koo dhufu abbaa isaatiif haadha isaa haadha manaa isaatiif ijoollee isaa obboloota isaatiif obbolootota isaa ufii isaas ana caalatti kan jaalatu barattuu koo ta'uu hin danda'u jedha ana caalaa kan jaalatu abbaa haadha finna haadha manaa obboleessa obboleettii mataa ufii kakana ana caalaa jaalatu inni kun faana buutuu koo hin ta'u jedha kanaaf maalidha inni kun maalirra lalla'ee jira foon irratti lalla'ee jira yoo kana jedhu haadha manaa kee abbaa manaa kee obboleessa kee obboleettii kee abbaa kee finna kee hin jaalatin jechuu miti ana caalaa kan jaalatu yoo jiraate yeroo waa'ee abboomii kana baay'ee baranneerra maqaa waaqayyo golfaatee haa ta'u kanaaf isa kanaa akka maal gootan shakkii malee faana buutota bu'aa buusa yoo taate kan addaan qabdee itti himtaa jecha haadha manaa ta'e jibbin jenna uf jibbin jenna uf caalaa jedha ana caalaa ka uf jaalatu yoo jiraate inni kun faana buutuu koo ta'uu hin danda'u jedha kana addaan qabdee itti himuu qabdaa jecha kana addaan saaxee barsiisuu qabdaa jecha kanaaf faana buutota bu'aa buusan taata gaafsan maqaa waaqayyo golfaate yookaan immoo faana buutota bu'aa buusan odoo hin taane faana buutota bu'aa ofii buufatan taata haadha maaltu ta'aara haadha maaltu adeemaara karaa wangeelaatiin kaazinaa ofii guuttataara karaa wangeelaatiin lubbuu balleessaaran karaa wangeelaatiin jibbansa facaasaaran garuutu gooftaa Yesuus Kiristoos maal jedhe abbaa haadha finna haadha manaa mataa isaa obboleessa obboleettii isaa inni kana isa kana inni caalaa ana caalaa yoo isa kana yoo ka jaalatu taate ati faana buutuu koo hin taatu dhugaa sobdi soba jechuudha jireenyi jireenya yoo hin jiraanne immoo
hinjiraanne jettu maqaa waaqayyoo ulfaatee haa ta'u. Namni haala manaa of jibbu hin jiru. Namni of jibbu hin jiru. Kennee olaalle ba'u isatu na jiraachise malee ani ofii kooti haga fedhe of jaaladhe ani hin jiraanne isatu na keessa maal jala sagalee waaqayyoo guyyaa hundumaa ani isin bira jiraa jedha. Ofiif eenyu ta'ee an jiraatuu danda'a. Inni garuu na jiraachisu maal ta'a? Guyyaa hundumaa na bira jira. Ani isin waliin jira. Guyyaa hundumaa yoo jedhu tarkaanfii ati fudhattu hundumaa adeemsa kee hundumatti jecha maqaa waaqayyoo ulfaatee haa ta'u. Ansi bira jira. Kanaaf maal godhe? Inni uf ana caalaa jaalatu faana buutuu koo ta'uu hin danda'u. Kanaaf warri faana buutuu bu'aa buusanii addaan qabanii kana wangeela itti himuu qaban. Hadda teettanii yoo ilaaltan obboleeyyan koo saba waaqayyoo maaliif sagalee kana dhufadhee qabattee gara keessa dhufe beektu? Yesuus maqaan isaa ulfaatee haa ta'u. Sagalee waaqayyoo irra dhaabannee tarkaanfanna. Sagalee waaqayyoo irra dhaabannee jiraanna malee yookaan waan arginu waan ilaallu ni miti. Wangeelli maal jedha jennee adeemuu qabna. Akkana jedha iddoo biraatitti illee achuma Maatiyos irratti yoo dubbate deebine boqonnaa 16:24 irratti illee akkana jedha. Maqaa Yesuus Kiristootiin hin dubbisa akkana. Ergas Yesuus barattoota isaatiin namni tokkollee ana duukaa bu'uu yoo barbaade waa'ee ofii isaa dhiisee fannoo isaa isa anaaf jedhee baatu ofirra kaayatee ana duukaa haa bu'u jedha. Jechoonni kun hin salphaadha. Jaruutu jechoota kanatti jiraatuun baay'ee ulfaata. Yoo akkanatti tiksii kana piiki goone salphaa wayiiti. Isatti jiraatuun immoo baay'ee ulfaataadha. Obboleessa koo obboleetti koo eenyummaa kee dhiisi. Ana faanaa bu'ii jedha sagalee waaqayyoo. Gaafa isa faanaa buute eenyummaan kee hin badu. Eenyummaan kee kabadu gaafa isa faanaa bu'uu dhabaatte biyya lafaa keessa asii achi jedhaa jiraatte. Gaafa harka tokkoon isa qabatte harka tokkoon biyya lafaa qabatte lachuudhaaf maqaa waaqayyoo ulfaatee haa ta'u. Kanaaf eenyummaa kee maal godhi? Fannoo jedha. Fannoon isaa immoo ulfaataa miti jedha. Waaqayyo waan ulfaataa namatti hin fidu. Waaqayyo waan ulfaataa ittiin ergu. Kanaaf fannoon isaa ulfaataa miti. Isa kana baatee eenyummaa ofii dhiisee isa kana ana faana haa deemu. Fannoo koo baatee na faana haa bu'u jedha. Maqaa waaqayyo ulfaatee haa ta'u. Galanni ulfinni isaaf haa ta'u. Haadha santu ta'aaraa mee taa'atu malaalaa. Uf malaalaa nama biraan laalina. Nama biraatitti illee quban qabina. Nama biraallee meeshariin godhina. Mataa keessan bichaa ilaala. Mikniyaatum wangeelli kadhuunfaatu. Kanaaf akkamitti adeemaara? Karaa kamirra deemaara? Wangeelli maal jedha jedhu. Kan addaan baafnee beekuun nu barbaachisa. Galanni ulfinni isaaf haa ta'u. Wantoota afur tokko dubbadha asirratti. Faana bu'uu jechuun isa barannu, isa dubbifnu, isa ilaallu, isa yookiin argite ija keenyaan jennu faana bu'uu jechuun isa barannu san caalaa fuunee mataa keenya kennu. Ofii keenya dabarsinee itti kennu. Isa saniin immoo maal godhuudha? Shaakaluudha. Akkuma jirutti akkana jedha. Kabaratu caalaa tarkaanfii mataa ofii irratti fudhattee mataa isaa keessa kaayattee ittiin hojjetuuf shaakaluudha. Kabaratu san caalaa amma asirra sagalee waaqayyoo hin baranna. Sagalee waaqayyoo guyyaa Monday Tuesday Bible qabna. Isa qo'annu san caalaa ka ofii keeti akkuma jirutti fuutee tarkaanfii bakka ittiin shaakal hojiitti seetu ofuma kee itti kennitu jecha sammuu kee hundumaa kana godhuu qaba. Murtee qabaatuu qabda. Maqaa waaqayyoo ulfaatee haa ta'u. Faana bu'uu jechuun wanta san faanaa bu'a jettee murtee qabaatu. Fakkeenyaaf namni tokko GPS fayyadamaa jennu. Namni kun adireesii takka illee hin beeku.
Maali takkallee hin beeku. Yoo GPS kana fayyadame taate maal godhu? GPS sani adreesatti itti guuttatee achiin booda maal godha? Qajeelee deema. Bakka geetteerti yoo jette gajjaree adreesii laata. Make sure godhatuuf jecha. Ufiin deemaan jiru amma namni sun adreesii hin beeku. GPS irra kaa'ee uf kenneeraa jecha GPS sanitti. Bakka akkuma jiru. Kana faana bu'u jechuun uf kennuudha, uf dabarsanii kennuudha waan saniif. Maqaa Waaqayyo golfaate haa ta'u. Yoo kana hin goone taate haga fedhe dubbifneef, haga fedhe jenneef ufii kenne yoo hin kennine taate bu'aa wayiitu hin qabu. Maqaa Waaqayyo golfaate haa ta'u. Faana buutota ta'uu fi faana buuta beekuudha. Wanta faana buutu san uf kennuu qabdu. Ufii kee dabarsi. Isa baratu. Isa karaa gargaraatiin sitti himan san caalaa sammuu kee buutee akkuma jirutti waan saniif uf kennuudha. Fakkeenyaaf namni ijaan hin argine tokko akkam ta'a. Namatu makassee deemaa ni miti. Odoo qilee irra gaanii gad jedhanii ni itti malee. Homaa wanti inni godhu hin jiru hin argu fa'aa maqaa Waaqayyo golfaate haa ta'u. Dhibbaan dhibba namni sun maali kenneera? Nama kaanitti uf kenneera. Maqaa Waaqayyo golfaate. Faana bu'u jechuun dabarsitee uf kennuudha. Wanticha saniif uf kennuudha. Maqaa Waaqayyo golfaate haa ta'u. Yoo waa'ee akkamitti namoota faana buutota gooftaa goona yoo namoonni gara faana bu'u kana yoo dhaqan faana bu'u uf dabarsanii kennuudha. Uf qopheessuudha bakka. Piraaktisii godhuudha. Shaakaluudha. Sammuu isaanii amansiisuudha. Maqaa Waaqayyo golfaate haa ta'u. Inni lammaffaan maali? Iddoo kanatti barsiisaan eenyu? Barsiisaa beekuun nu barbaachisa. Barsiisaan namoota lallaboo ta'uu mala hin ta'u. Barsiisaan Kiristoos. Anamma iddoo kana dhaabadhee sagalee Waaqayyoo isinii qoodaa. Kabiraallee immoo Waaqayyollee ergaallee karaa kootiin karaa nama biraatiin yoo dabarse eenyutu dabarsaara? Waaqayyotu dabarsaara. Maqaa Waaqayyo golfaate haa ta'u. Kanaafi barsiisaan eenyu? Barsiisaan gooftaa Yesuus Kiristoos. Iddoo kanatti sababiin isaa maal jedha sagalee Waaqayyoo yoo jedhu? Gooftummaan jedhe jalqabarratti maal ta'eera? Lafarratti waaqarratti anaaf kennameera. Eega gooftummaan isaaf kenname barsiisaan waan kanaa isaa jecha maqaa Waaqayyo golfaate haa ta'u. Deebi'ee immoo maal jedhe gara dhumaarratti diddabarratti achirratti ha'anii jedhe hamma bara dhumaatti guyyaa hundumaa isin waliin jiraa jedhe. Adda hin jirtu. Kanaaf barsiisaa beekuun nu barbaachisa. Barsiisaan keenya hedduu Kiristoos namootaa miti. Yeroo baay'ee namoota irra jakaanne yeroo baay'ee namoota irra jakaan gaafa namichi qilleerraa bade walumaa nullee achuma dhaabanna. Kanaaf barsiisaa keenya beekuun barbaachisaadha. Maqaa Waaqayyoo golfaate. Nu maaliidha faana buutota isaati? Nu maaliidha qajeelummaa isaa baranna? Qajeelummaa isaa san baranna malee qajeelummaan nama keessaa wanti barattu takka illee hin jiru. Nama keessaa wanti argitu takka illee hin jiru. Gartuu akkuma jiru fuutee gaafa isa of kennite maal baratta? Qajeelummaa isaa san baratta. Eenyutu si barsiisa? Inni nu barsiisaa jira. Maqaa Waaqayyoo golfaate haa ta'u. Wanta hundumaa isa irraa baranna malee eenyu laan baran. Kanaaf ani deema hafuura qulqulluu isinii dhiisaa. Hafuurri qulqulluun kun immoo haga guyyaa dhumaatitti maal ta'a? Isin keessa jira. Si barsiisa obboleessa koo obboleettii koo. Maqaa Waaqayyoo golfaate haa ta'u. Galanni ulfinni isaaf haa ta'u. Ilaa akkana isiniin jedhuu barbaada asirratti. Namni tokko jedha odoo faana buutota isaa hin ta'in odoo akkana jedha. Nuyi faana buutota odoo hin ta'in faana buutota uumuu yookiin godhuu hin dandeenyu. Namni tokko faana buutota odoo namni tokko faana buutuu isaa odoo hin ta'in faana buutuu uumuu hin danda'u. Kanaaf maal isiniin jedha? Yesuus Kiristoos akkana Yesuus Kiristoos barattoota isaa yoo ajaju akka faana buutota bu'aa buusan godhe jedha. Akka faana buutota bu'aa buusan godhe. Kanaaf asirratti namni tokko faana buutuu odoo hin ta'in faana buutuu uumuu yookiin godhuu hin danda'u.
faana buutuu eenyu faana buutuu Kiristoos yoo ta'in faana buutuu biraa uumuu hin danda'u. Maqaa Waaqayyoo ulfaatee haa ta'u. Hadda ka faana buunu baay'eetu jira. Hadda ka haasaa nutti tolu baay'eetu jira. Namichi sun faana buutuu Kiristoosii dhugaan dhugatti moo bakka kiliir moo akkam waan qabu moo hin qabu wanta inni yoo inni sooqeddaa fi wantoota gargaraa itti makatee jiraate itti dhiisi biraalit yoo inni maqaa Waaqayyootiin kana gadaa jiraate itti dhiisi biraalit maqaa Waaqayyootiin nagaduu hin danda'u. Yoo nagaddellee bu'aan kan Waaqayyoo galanni balbala isaafaa ta'u. Nagad jechuun asirratti maal akka ta'e beektu dhaqaabe wangeela lallabaa bu'aa qabaacha bu'ichi ka'ee nuti kan Kiristoositti. Asiin immoo wantoota gargaraa argatuu fi wantoota gargaraa yaaduu fi faana buutuutu yoo fakkaate bu'aa nuun baasu. Namni tokko faana buutuu Kiristoosi. Faana buutuun Kiristoosi maali? Akkuma reef abboomii koo barsiisaa jira. Ana caalaa ka'uuf jaalatu yoo jiraate inni kun faana buutuu kootii miti. Hadda ka'uuf jaalatu baay'eetu biyya lafaa kana keessa jira. Ka'uuf jaalatu kanatu asii achi addunyaa kana biyya lafaa kana raasaara maqaa Waaqayyoo ulfaatee haa ta'u. Kanaaf sagalee Waaqayyoo namni tokko faana buutuu eenyuuti? Maaltu sarraa calanqisa? Maaltu sarraa dubbatama jennee beekuun nu barbaachisa. Faana buutuu Kiristoos yoo ta'e immoo isa akkuma sagalee Waaqayyoo irraa dubbate of jaalatu isaa irra Kiristoosin jaalatu wayyaa. Yohaannis Wongeel boqonnaa 6:63 irratti akkana jedha. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosin dubbisaa akkana. Hafuurri hin jiraachisa. Foon homaa dhimma hin baasu. Dubbiin ani isinitti dubbadhe kan hafuura jireenya irra deebi'ee dubbisa. Hafuurri hin jiraachisa. Foon homaa dhimma hin baasu. Dubbiin ani isinitti dubbadhe kun hafuura jireenyaas jedha. Hafuura jireenyaati. Dubbiin ani isinitti dubbadhu hafuura jireenyaati jedha. Maqaa Waaqayyoo ulfaatee haa ta'u. Hafuurri hin jiraachisaa foon homaa dhimma hin baasu jedha. Dubbiin ani isinitti dubbadhu kun immoo hafuura jireenyaati. Hafuura dhugaati. Hafuura galmaan nama ga'u. Foon garuu homaa dhimma hin baasu. Kanaaf faana buutuu Kiristoos yoo taate faanuma buutuu Kiristoos isa akkuma inni jedhe abboomii koo isa kana barsiisaa jedhe isa san barsiistee gaafa jette waa'ee dhimma foonii baalii hin qabu. Maqaa Waaqayyoo ulfaatee haa ta'u. Kanaaf asirratti sagalee Waaqayyoo akkuma amma dubbatu hafuurri hin jiraachisaa jedhe. Hafuurri hin jiraachisaa foon dhimma hin baasu dubbiin ani isinitti dubbadhe kunis hafuura jireenyaas. Maqaa Waaqayyoo ulfaatee haa ta'u. Malee waan dhimma hin baafne miti. Waan dhimma jechuun foon dhimma hin baasu bu'aa hin qabu. Hadda biyyatti lafaatuni waa lama wal bira qabattee deemti. Galanni ulfina isaaf haa ta'u. Maqaa Waaqayyoo ulfaatee haa ta'u. Inni sadaffaa immoo as keessatti wanti nu laallu jecha maal keessatti maqaa Waaqayyoo akkamitti namoota faana buutota gooftaa goonaa akkaataa itti goonu kana keessatti maal argineerra faana buutuun maal akka ta'e barsiisaan maal akka ta'e inni sadaffaa immoo mata dureen isaa maali? Mata dureen isaa maali? Ufitti beeksisu? Mata dureen maali? Ufitti annaa'uun godhu? Mata dureen ofii maali? Eenyummaa ofiitti ibsatu miti. Mata dureen isaa immoo maali? Yesuus Kiristoos. Waa'ee Yesuus Kiristoos mata duree. Waa'ee takkallee as keessaa hin qabne. Obboleessa koo obboleettii koo. Namoonni mata duree kana jalaan waan baay'ee qabatanii deeman.
gubbarratti waatu jira jalammoo waan baay'eetu jira garuu jallis gubbaanis tokkichuma ta'uu qaba maqaa waaqayyo ulfaataa ta'u kanaaf mata dureen isaa maali Yesuus Kiristoos gaafa faana buutota Kiristoos ta'an gaafa faana buutota bu'aa buusan uumuuf deemu mata duricha anaaf ati irratti waliin haasawu mata duricha anaaf ati irratti walii galu mata duricha anaaf ati irratti waliin hojjannu Yesuus Kiristoos ta'uu qaba maqaa waaqayyo ulfaataa esuma jedha mataan isaatiin isuma hundumaa ol ta'eedha mataan isaa isuma hundumaa ol ta'eedha hundumaa ol ta'u akkuma reef jalqaba irra dubbanne maal jenne sagalee waaqayyo ani jedhe gooftummaan biyya lafaa irratti waaqa irratti gooftummaan naa kenname kanaaf inni kun maalidha isuma hundumaa ol ta'eera karaa isaa irra adeemna isas kanattis hin guddanna karaa eenyurra adeemna karaa isa mata duree nu ta'e isa itti haasofnu karaa sanirra hin deemna karama sanin maal godhe isattis hin guddanna yoo gad hin deemtu maqaa hamaan argattu maqaa xuraasitti laatanii maqaa waaqayyo ulfaataa ta'u karaa isaa irra yoo adeemte ati maal goota karichattis maal goota hin guddatta yeroo waa'ee isaa kana feenu yeroo waa'ee isaa kana feenu beeku hin baranna akkamitti akka tarkaanfannus maqaa waaqayyo ulfaataa ta'u beeku waa'ee isaa kana hin baranna akkamitti akka tarkaanfannu akkamitti akka deemu karaa kamirra akka deemu daandii kamirra akka deemu mata dureen keenya kana malee mata duree wayii tokkollee hin qabnu jedha akkamitti akka maal jedha sagalee waaqayyo akkamitti akka wanti wayii yoo uumame wanti wayii yoo uumamuu danda'a akkamitti wanta san keessa akka itti baanu nu nama foon uffanneerra kanaaf wanti wayii illee yoo uumame wanta uumame san sooleeshinii san akkamitti akka hiikuu dandeenya maqaa waaqayyo ulfaataa ta'u mata duree isaa keessaa baaneeti miti sooleeshinii kan hiiku mata duree isaa keessa gallee sooleeshinii hiikuu dandeenya karaa isaa irra hin adeemnaa jedha karaa isaa irra hin adeemna isa birattis hin jiraannaa jedha maqaa waaqayyo ulfaataa ta'u namoonni naannoo keenya jiran namoonni naannoo kee jiran gaafsan maal akka ta'u beektu obboleekko namoonni naannoo kee jiran isa ati itti jiraattu sana arganii gara kee dhufan iddoo kanatti lallabuu miti iddoo kanatti faarfatuu miti iddoo kanatti Yesuus Kiristoos si fayyisa jechuu miti gaafa anaaf ati mata dureen keenya kam akka ta'e mata dureen eenyu isa hundumaa ol ta'e isa Kiristoos ta'e mata duree kanarra gaafa anaaf ati isarra qabannee wantoota gargaraa nutti dhufu isa san immoo sooleeshinii uumnee achi keessaa baanee yoo nu jennu namoonni naannoo keenya jiran isa anaaf ati itti jiraattu kana arganii maal godhani gara isa kanaa dhufan ragaa ba'u miti gisee tokko maal akka beektu jireenyi kee ragaa haa ba'u afaanin waa'ee wangeelaa dubbanne afaanin waa'ee wangeelaa qaannee jireenyi keenya yoo duwwaa ta'e akka qodaa homaan qabne yoo ta'e maal bu'aa baasa bu'aa wayiitu hin baasu kanaaf jireenyi keenya maal ta'uu qaba mul'atuu qaba karaa isaa irraa deemnee hammeennis dhufuu gaariinis dhufuu akkuma inni nu barsiisetti akkuma inni deddeebi'aa jiretti karaa san irra deddeebinee hammeenna san yookiin rakkina san keessaas baanee namoonni naannoo keenya ta'an deebi'anii maal argan nu arganii abbaay maal argate ebalu maal argate jedhan maqaa waaqayyo ulfaataa ta'u gaafsa maal ta'ani ragaa ba'u irra gara jireenyaa dhufan waaqayyo hafuura kana isiniif haa baay'isu waaqayyo hafuura kana isinirratti haa lallabu waaqayyo hafuura kana isinirratti haa dhangalaasu isa ittiin huban isa namoonni maal laalanii maal argate namni kun maaltu ta'ee mata dureen keenya kana mata dureen nu haasofnu kana maqaa waaqayyo ulfaataa ta'u haqa mata dureen teettanii yoo laaltan keessattuu gara biyya keenya mata dureen ittiin haasan akkamitti beekama akkamitti lafa qabadha akkamitti qabeenya horadha akkamitti yookiin immoo
kabiraa buqqisee irratti ijaaradha mitire galanni bulfinni saafaatu sagalee waaqayyo maal jedha inni lama qabu tokko haa kennu jedha akkas jiraata araniire miti fakkeenya ta'araniire miti dhugaarra deddeebi'ee araniire miti waa'ee foon gammachiisu gattaaniira waa'ee jireenyi kooti gizee gargarii waldauma waaqayyootan waldaa ebalu jedha ebalu maali itti gadhanna sagalee waaqayyoon dubbata ulfinna wayituun qabdata ulfinni kan kiristoositi gaafa inni ulfinna argate si keessan ati ulfinna argata odoo ulfinni isaa hin argamin si keessan ati ulfinna wayituun qabdu gartuu ulfinni kan kiristoos gaafa kiristoos si keessan ulfinna argate atillee ulfinna argata obboleessa obboleettii ko maqaa waaqayyo ulfaatatu bara kana ulfinna isaaniitti baay'ata bara kana ulfinna isaa maqaa isaaniitti baay'ata maqaan kee awwaalame kiristoos irratti ulfinna haa qabaatu galanni ulfinna isaaf haa ta'u yesuus ka jiraannoo waaqayyo reemaal jedha faala buutu yoo taatu akkuma jirtuun fuutee of kennita akkuma jirtuun karaa inni deemee irra deemtaa karaan biraan jiru maqaa waaqayyo ulfaatatu as keessatti jecha inni arfaffaa maali baratatu jira faana buutuun jira galanni ulfinni isaaf haa ta'u barsiisaan jira mata dureen jira arfaffaan immoo baratatu jira barataan kun barataan kun anaaf isin barataan kun akka kiyyaa akka keetii kana maqaa waaqayyo ulfaatee haa ta'u barataan kun barataa eenyutu kan kiristoosi maqaa waaqayyo ulfaatee haa ta'u yommuu barataa isaa taanu maaltu ta'a beektu maqaa waaqayyo ulfaatee haa ta'u yommuu barataa isaa taanu wanti ta'u wayitu jira muuxannoo yookiin wanta wayii galmaan ga'u tattaafannee galma nuu ga'u dida maal goonare galanni ulfinni isaaf haa ta'u muuxannoo wayii hin qabne wanta wayii immoo galmaan ga'uuf tattaafanne kanaaf wanti sun immoo galmaan ga'u eenyu waliin kiristoos waliin kana beekuun nu barbaachisa namni barataa ta'e muuxannoo wayii yoo qabaatu galma ga'uu yoo yaade ka galmaan isa ga'u kiristoos ta'uu beeku kiristoosin ala galma ga'uu hin dandeenye sababiin isaa barsiisaa kootu kiristoos barsiisaa keetu kiristoos waan ta'eef haga feete muuxannoo qabaatteef haga feete tattaafatteef wanti kiristoos keessa hin jirre galma hin ga'u gaafa tattaafa gaafa muuxannoo qabaate gaafa immoo waa wayii galmaan ga'uuf yaadde gaafa kiristoos keessa jiraate wantichi sun ala ulfinna argata maqaa waaqayyo ulfaate wantichi sun galma sigaa maqaan gooftaa ulfaate haga feete muuxannoo qabaatte haga feete galmaan ga'uuf tattaafatte kiristoosin ala gonkumaa wama fedhillee taanaan galma hin ga'u galma ka ga'u kiristoosin waliin maqaan gooftaa ulfaate haa ta'u galanni ulfinni isaaf haa ta'u yesuus maqaan isaa ka eebbifame haa ta'u achirratti maaltu mul'ata beektu gaafa barataa isaa taane maal akka goonu beektu adeemsi keenya aanni keenya hundinuu isuma ta'a waan biraa hin qabu adeemsi keenyas waan biraa karaa biraa hin adeemu adeemsa keenya keessattis maqaa waaqayyo ulfaate haa ta'u እና ሀሳ ከነ ከሰትስ ወንቱመ ኢሳታ መለ ወንተ ተከለ ነምን ያሰው እንጂ ባየ ሂሳብየቱ አመፈከነ ነምን ተቆጂ ወጀ ዋይ ውጂሰኒ አከሚተ ከርገቱ ያ ነምን ቢዝነስ ይፋ ካሚዩ ወዶነ ጀነ ወንቱ ዱፍንጅሩ መቃዋ ቀይ ኮንፋተ ነምን በረታተ ኢሞ ዱገማን ዋይ በርኖተ ሰኒ ፎኮሲት ወይ halkan illee ka eebjatusu in eebjonneesi eebjuu isaa keessallee qabxii hagam fida akkam godha akkamitti ekalu na caala ijoollee gargarii tahinaaf jirtu jajjaboota ture eebjuu keessallee sanuma qaakan gariin immoo waan yoo fatanaa fattanam እና deddeebee gaafii sun yoo dogoggore gize tokko yoo dogoggore haga jiru isa nama cimaa yoo ta'e gaafatanaa sanirraa isa dogoggore san maaf hin dhabe waan ta'e
yaanni isaa isa waan ta'e sammuun isaa isa waan yaadu kanaafi namni baratu haasofni isaa illee waa'ee masanii haasa adeemsi isaa illee karama sanirra adeema maqaan Waaqayyoo ulfaate akkuma itti barannetti jecha akkuma itti barannetti waa'ee isaa barannetti jecha akkasumatti immoo isatti guddannaa baay'ee kan nama ajaa'ibsu beektu gaafa ati waa'ee isaa san baratte gaafa ati karaa isaa irra deemte gaafa ati waa'ee sanii qaatte hin guddatta malee gadi hin deemtu tarii waa'ee biyya lafaa yoo qaatte tarii waa'ee biyya lafaa yoo haasofne tarii waa'ee biyya lafaa yoo jenne gadi deemuu malla garuu waa'ee Kiristoosii karaa isaa irra yoo deemne waa'ee isaa yoo qaatte maqaa Waaqayyoo ulfaate haa ta'u ati yeroo hundumaa waa'ee isaa waa yaadduuf ati immoo gara ulfinnaa deemta gara guddinaa barataa tokkorraa kanatu eeggama kanaaf barataan achi keessatti ilaalama maqaa Waaqayyoo ulfaate haa ta'u gaggabaabsee fixa gooftaa galan isaaf haa ta'u wantoota arfan kana eega beenne gabaabsee daqiiqaa 10 bicha dara maqaa Waaqayyoo ulfaate haa ta'u wantoota arfan kana eega beenne maaltu ta'a laa dhuma isaa maaltu ta'a dhuma isaa wanti ta'u mal amma maalidha Waaqayyo maal nuun jedhe gooftaa Yesuus Kiristoos maal nuun jedhe sagalee Waaqayyo akkuma dummatu ani gooftaadha gooftummaan anaaf kennameera waaqa irrattis lafa irratti jedhe dhaqaa jedhee ajajatti kenne wangeela lallabaa jedhe saba hundumattuu jedhe maqaa abbaa maqaa ilmaa maqaa hafuura qulqulluutiin cuuphaa barattoota koo godhaa achi kaatanii immoo maal godhaa abboomii koo hundumaa akka beekan barsiisaa jedhe ani haga guyyaa dhumaatitti isinuma waliin nan ta'a jedhe dubbatare maqaa Waaqayyoo ulfaate haa ta'u kanaaf eega waa'ee barataan maal akka ta'e beekna eega barsiisaan maal akka ta'e beekna eega faana bu'uun maal akka ta'e beekna eega immoo mata dureen dubbii kanaa maal akka ta'e beekna isa arfan kana eega beekne achiin booda maaltu ta'a baay'atutu ta'a maqaan gooftaa kan ulfaate haa ta'u baay'atutu ta'a namni waa walitti dhufeef miti ka baay'atu hujitu hojjetamaara barataan hojii isaa qabatee deemaara mata dureen inni isaan haasaa waa'ee Kiristoositi maqaa Waaqayyoo ulfaate haa ta'u deebi'ee immoo barsiisaan immoo waan darbuu miti waan dhabamuu miti ilma namaatii miti barsiisaan Kiristoos deebi'ee immoo inni faana buusun immoo akkuma jiruun fuudhee itti kenneera akkuma fakkeenya GPS isin kenneef akkasuma immoo nama ija bal'aa ijaan argine dhiifama bal'aa jechuun na ulfaata nama ijaan hin argine tokko akkamitti akka makafamu gaafa kana beenne amma maaltu ta'a mootummaa Waaqayyoo kanatu baay'ata hin babal'ata maqaa Waaqayyoo ulfaate haa ta'u gaafa babal'atu illee waan sadiin tokkoof jalaa qaba buleen kun wantoonni sadiin kunniin maalidha tokkoffaan maalidha ija baay'ee godhata maaliifi baay'ee dubbisuu hin danda'u ija baay'ee Yohaannis wangeela boqonnaa 15 lakkoofsa 8 irratti dubbata waa'ee ija kanan ija baay'ila akkana jedha mee lakkoofsa 5 irraa isin dubbisa 8 irra jira gaafii dubbiin kun ani muka waynichaati isin immoo damoota isaati inni anatti qabatee jiraatu anis isatti jiraadhu isa ija baay'ee kan godhatu anatti gargar baatanii waan tokkollee gochuu hin dandeessan namni anatti qabatee hin jiraanne akkuma dameessanii hin gatamu in gogas damoota akkasii walitti qabanii ibiddatti naqu inni hin gubatu isin anatti qabamtanii yoo jiraattan dubbiin koo isin keessa yoo jiraatu wallan feetan hin kadhattu isiniif hin ta'as kanaan ija baay'ee godhachuu keessaniin barattoota koo akka taataniif mul'isuu keessaniin ulfinna abbaa koo in argama ulfinni abbaa koo in argama maal taatu jira lakkoofsa 8 irratti amma maal isin hin jedhe hin baay'atu eega baay'ataniin booda wantoota sadi gaggabaabsee isinitti maal tokko ija baay'ee godhatu asirratti maal jedhe kanaan ija baay'ee godhachuu keessaniin
barattoota koo akka taataniin mul'isuu keessaniin ulfinna abbaa koo in arganna. Ulfinna abbaa koo in argama. Ulfinni abbaa koo in argama. Maal waan taaneef ija baay'ee waan godhan. Maqaa Waaqayyoo ulfaatee haa ta'u. Ija baay'ee waan godhanneef ulfinni abbaa hin argama. Kanaaf gaafa baay'anne bu'aan isaa maalidha? Ija baay'eetu mul'ata. Ulfinni abbaas hin argamu. Kanaaf ijatu baay'ata. Iji maali? Iji wanta ija baasu, wanta firee, wanta argitee facaafnee nuu ga'u jecha maqaa Waaqayyoo ulfaate. Daraaraa jecha. Ani muka waynichaati jecha. Isin damoota kooti jecha. Dameen anatti qabamee jiraatu yoo ijaan godhatamin hin gatama, hin gubata, hin badaa jecha. Garuu maal godhatanii jecha. Amma laalaa waa'ee faana buutotaa dubbataarra. Faana buutota akkamiin akka ta'an dubbataarra. Asitti maal godhanii hin baay'atan. Baay'inni isaanirra kan maaltu uumame? Ija baay'atan. Ijatu baay'atee jira. Inni lammaffaa immoo bilisummatu jira. Inni maal jedha? Yohaannis Wangeela boqonnaa 8 lakkoofsa 31-32 yommus Yesuus Yahudota warra isatti amananiin dubbii kootti qabamtanii yoo jiraattan egaa isin dhuguma barattoota kooti. Dhugicha hin hubattu. Dhugichis birmaduu isin hin baasaa jedheen. Isaan immoo deebisanii nuyi sanyii Abrahaamii, nuyi nama tokkoofiyyuu takka garba hin taane attamitti warra birmaduu ba'an taatu jettaree jedheen. Maqaa Waaqayyoo ulfaate. Birmaduu jechuun bilisaa miti jedhan. Galanni ulfinni isaaf haa ta'u. Akkamitti nu sanyii Abrahaamiiti? Atakkaayyoo nu garba hin taane akkamitti warra birmaduu ba'an jettaree jedhan. Birmaduun bilisni ka argamu Kiristoosiin qofa. Maqaa Waaqayyoo ulfaate haa ta'u. Kanaafi jedhe akkana jedhe sagalee Waaqayyoo yommus Yesuus Yahudota warra isatti amananii dubbii kootti qabamtan yoo jiraattan egaa isin dhuguma barattoota kooti. Dhugicha hin hubattu. Dhugichis birmaduu isin hin baasaa jedhe. Dhugichi maali? Birmaduu nama baasa. Asirratti sagalee Waaqayyoo irratti bakka gara Wangeela Yohaannis qofa keessatti jecha dhugaa jechi jedhamu kun bakkee 55 barreeffamee jira. Gara baay'ee dhugaa. Iddoo dhugaan jiru bilisatu jira. Iddoo dhugaan hin jirre bilisni wayitu hin jiru. Kan addaan beekuu qabna obboleen kun. Kanaaf dhugaan ka argamu iddoo dhugaan jiru eessa jira? Wangeelli iddoo jiru. Wangeelli dhugaa iddoo darbutti kanaaf maaltu jira? Bilisatu jira. Hadda teennee yoo laalle dhugatu jira mana Waaqayyoo keessa. Gartuu Waaqayyo dhugaa barbaada nurraa. Gartuu Waaqayyo akka dhugaatitti akka jiraannu nurraa barbaada. Kanaaf waan dhugaa hin jirreef keessattuu biyyattiin akka biyya teennaa suni akkana dhaamaa deemu. Wanti dhugaa jedhamu tokko hin jiru jechuudha. Dhugaan garuu maal jira sagalee Waaqayyoo? Birmaduu isin baasa. Bilisa si baasa. Wangeela jira bilisa. Maqaa Waaqayyoo ulfaate haa ta'u. Kanaaf bilisummatu jira. Birmadutu jira. Afaan guuttannee dadha. Hadda bilisummatu jira ree biyya keenya keessa. Hadda birmadutu jira ree biyya keenya keessa. Kanaaf waa lama qabatanii waan deemaniif odoo dhugaa qabatanii obboleeyyan koo akkuma sagalee Waaqayyoo dhagaa wangeela lallabaa eenyutti saba hundumatti. Hadda kamana ijaaratu baay'eetu jira. Sababii maqaa Waaqaatiin kabiraa garuu buqqa'eera. Kabiraa garuu irraa ari'ameera. Kabiraa garuu irraa ajjeefamaara ilmi namaa. Maqaa Waaqayyoo ulfaate haa ta'u. Kanaaf iddoo wangeela dhugaa yookiin faana buutota dhugaa gaafa uumamanii maaltu jira? Wangeelichi saba hundumaaf. Bootaa ittiin qabatu yookiin bootaa ittiin jiraatu odoo hin taane maal godhuuf Waaqayyoo kan waameef saba bilisa akka baafnuuf. Bilisatu jira.
birmaduutu jira sagalee waaqayyootti jedhame birmaduu baatu akkamitti ifama nu sanyii Abrahaamiti takkaayyuu garban taanedha namni wangeela hin qabne namni wangeela dhugaa adreesiin goone hidhaa jala jira garbummaa jala jira maqaa waaqayyoo ulfaatee haa ta'u kanaafi waa'ee barattoota waa'ee faana buutotaa wanti dubbadheef tokko kana gooftaa galan isaaf haa ta'u inni sadaffaa immoo akkana jedha iddoo san maaltu jiradha tokkummatu jira tokkummatu mul'ata iddoo kam maal isin hin jedhreef wantoota arfan dubbadhe tokko faana buutuu dubbadhe lammaffaa barsiisaan eenyu akka dubbadhe sadaffaa immoo mata dureen maal akka dubbadhe arfaffaan immoo barataan eenyu akka dubbadhe eega kana taaneen booda maaltu uumamaa baay'inatu argamaa baay'ina kana keessa immoo maaltu jira jedhee dubbadhe firee baay'eetu uumama lammaffaan immoo birmaduu yookaan bilisummatu jira sadaffaan immoo tokkummatu mul'ata maqaa waaqayyoo ulfaatee haa ta'u eenyu waliin tokkummaa qaban gaafa kana ka dubbannu caalaa ka lallabnu caalaa maaltu mul'ata beektu wanti wangeelaa mul'ata sababiin isaa maali mee iddoo wayii dhaqaa iddoo namoota bifa tokkoo ta'an dhaqaati wanti iddoo sanitti haasamamu wama namoota yeroo saniiti maaliifi orreedii adreesii ta'eera wangeelli walgayeera wangeelli ijji mul'ateera bilisummaan argameera dhugaan hin jira gaafa dhugaan jiraate immoo achiin booda maaltu ta'a tokkummatu ta'a gaafa tokkummaan ta'e kan immoo lallabuu yookiin jechaa jechuun qabdu maaliif hundi isaaniitu peejii tokkorra jiran waan peejii tokkorra jiranii maal ta'an tokkummaa qaban maqaa waaqayyoo ulfaatee haa ta'u wanti peejii tokkorra hin jirre tokkummaa qabaatu hin danda'u bakka laayinii tokkorra wal gaaniiranii jedha kun maali eenyu waliin waaqayyoo waliin tokkummaa qabna faana buutota biraa waliinis maal goona hin guddanna waaqayyoo waliin tokkummaa qabna faana buutota biraa waliinis hin guddanna iddoo kanatti wanti nu feenu maali iddoo sanitti wanti nu feenu amma gaafas maali isa dhumaa tokkummaa qabna waaqayyoo waliin faana buutota waliin illee wal qunnamna wanti nu iddoo sanitti feenu waa sadii tokkoffaan jaalala lammaffaa ifa sadaffaan jireenya gooftatti maali gooftaa qofa kun hundinuu maali ila jaalallis ifnis jireenyis ka gooftaa qofa kan kootii miti maqaa waaqayyoo ulfaatee haa ta'u gaafa tokkummaa kana qabaanneef isa kanniin sadiin immoo of jalaa calaqqifna jaalala ifa tokkummaa gooftaa qabna bakka jaalala gooftaa qabna ifa gooftaa qabna inna jireenya gooftaa qabna maqaan gooftaa ulfaatee haa ta'u galanni abalfinni isaafaa ta'u hadda fagoo dhaqina waan beenu irraa qaanna mee biyya keenya dhaqaa jaalalli jira jaalalli gooftaa mee biyya keenya dhaqaa jireenyi jira mee biyya keenya dhaqaa ifni jira dukkanaa'eera karaa hundumaan maqaa waaqayyoo kun biyya keenya dhaqaa birmadummaan jira wangeela bee manni hundinuu wangeelaa karaan hundinuu wangeelaa kafooqii ijaaru hundinuu wangeelaa garutu maalirra dhaaba jireenya faayidaa irra dhaaba bu'aa biyya lafaa irra dhaaba odoo dhugaan faana buutota akkuma isin hin jedhu akkamitti namoota faana buutota gooftaa goona odoo akkuma Kiristoos barattoota isaa yeroo ajaju akka faana buutota bu'aa buusan godhuuf jedhu bu'aa buusan akka godhuuf akkamitti akka ta'an yeroo dubbatu arginaa jira asirratti akkamitti akkana ta'an odoo kun dhugaan jiraate hadda biyyiti teenna bilisummaa hadda biyyiti teenna waan dhugaatu dubbata
Hadda biyyiti teenna tokkummaa qabdi. Tokkummaa kana keessatti immoo waa'ee wangeelaa lallabuu jedhu hin barbaachisu. Maaliif already waaqa waliin tokko taaneerra. Achiin booda faana buutota waliin maal godha? Wal qabanna. Achiin booda maaltu nurraa calaqqisa? Jaalalatu nurraa calaqqisa. Ifatu nurraa calaqqisa. Jireenyatu nurraa calaqqisa. Jireenyi kun kan kootii miti. Jaalalli kun kan kootii miti. Ifni kun kan kootii miti. Kan gooftaa Yesuus Kiristooti maqaa Waaqayyoo koo ulfaate haa ta'u. Obboleeyyan koo namoonni meesharii isin godhu malan. Namoonni wantoota gargaraa isin hin jedhu malan. Gartuu wangeelaaf adda ba'a. Gartuu wangeelaaf jiraadha. Gartuu wangeela dhaabadha. Faana buutota eenyu akka taatan addaan baafadha. Kanaaf waa'ee faana buutotaa beekuun nu barbaachisa. Barsiisaan akka eenyu ta'e beekuun nu barbaachisa. Barataan eenyu akka ta'e beekuun nu barbaachisa. Faana bu'uu jechuun immoo maal akka ta'e beekuun nu barbaachisa. Maqaan Waaqayyoo koo ulfaate haa ta'u. Barsiisaan keenya Kiristoos. Mata dureen keenya waa'ee Kiristoositi. Barattoonni nu barattoota Kiristoositi. Faana gaafa bu'uun immoo akkuma jirutti fuulee isatti of kennina. Maqaan gooftaa akka ulfaate haa ta'u. Galanni ulfinni isaaf haa ta'u.